አንድ ነገር ደግማችሁ እንድታቁ ይሄ ቦታ የሚባለው በአማርኛ ለሚኩራ ክፍለ ከተማ ወረዳ 14 ነው። በአዲስ አበባ ክልል ውስጥ የሚገኝ የትልቅ ቤት አለው። እዚጋው በንፋስ ሳምንት አለው ቤት አለ። ፊት ለፊት ላይ ሱቆች አሉ። አሁን እነዚህ ሱቆች የኛ ናቸው። ዙሪያ እንደምታውቁ በግንብ ታጥሯል። ጀርባው በግንብ ታጥሯል። ከግንቡና እዚህ ከገነት መናፈሻው ቀጥሎ ያለው የኛ ነው። ወደዚህ ደግሞ ይሄ ቦታ በልምድ የሚባለው በዚህ ሰዓት ከዚህ ቀደም የካ ተብሎ ነው የሚጠራው። አሁን ለሚኩራ ተብሎ ነው የሚጠራው ቦታ ለሚኩራ ወረዳ 14 ተብሎ የሚጠራ ቦታ ነው። ይሄ ፊት ለፊቱ አደባባይ ነው። ያው አደባባይ ፊት ለፊቱ አደባባይ ላይ ነው የምናገኘው። እንደምታውቁት ያው የዚህ ድርጅት ስራ አስኪያጅ ላይ ሌሎችም ቦርዶች አሁን በዚህ ቦታ አለ። ይህንን ልናሳውቃችሁ የምንፈልገው ቅዳሜ ይህን ነበር ልናሳውቅ ለእናንተ ፈለግነው ነበረው። ጠቅላላ ጉባኤ ሀሳቡ አንድ ጠቅላላ ጉባኤ ይሰበሰብና ጠቅላላ ጉባኤ ከተሰበሰበ በኋላ የተለየ ሀሳብ ካለ በዛው እንነጋገራለን በተባለው መሰረት አሁን እዚሁ እናሳያቸዋለን። አንዱ ጥያቄያችሁ ነው መሬታችሁ እንድታቁ። ከዚህ ቀደም እንደነገርናችሁ 4 መሬት አለ። አሁን የምናሳያችሁ ፊት ለፊታችን በአደባባይ ላይ ያለው መሬት ነው። ይሄ ማለት የዘጻት የሪል ስቴቱ መሬት ነው። ዘጻቶች በጣም እንኳን ደስ ያላችሁ ለማለት ፈልጋለሁ። እዚህ ያላችሁ ሰዎች፣ ዘጻቶች፣ ኮሚቴዎች፣ አባላት እግዚአብሔር ይመስገን። እና አንድ እንድታቁ የሚፈልገው ነገር ቢኖር ከዚህ ቀደም ምን አይነት ጥያቄ ያላችሁ መሰላችሁ? ቦታ በሌለበት መሬት በሌለበት እንዴት አይነት ሁሉ የምናደርገው ዘጻት የት አለ ቦታው እያለን ብዙ ነገር እንናገር ነበረ። እኛም ደግሞ ለእናንተ መልስ እያጣን ነበረ። አሁን ግን ከያፋችን ሙሉ አድርገን ዘጻቶች ከሰራችሁ ይኸው ስሩ፣ ካልሰራችሁ ስሩ፣ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። ስለዚህ ገለቶማይ iddoon kun iddoon nuti amma argamnu iddoo lafa ዘጻት ሪል ስቴትናaf namni iddoo kana jirudha. Akkuma kanaan dura haasa'amaa ture ዘጻት walgahii qaba ture fuula fuuldura kanatti qidaamee dhufu kana fuulduratti walgahii qaba ture. Gaaffiin uummata keenyas lafti dhaabbanni keenya yookiis immoo riil isteetiin ዘጻtiin keenya qabu isa kami kan jedhu gaaffii uummataa ture. Gaaffii kanatti deebii kennuudhaaf jecha yeroo dheeraadhaaf irratti mari'atamaa ture. Wantooti hedduun chaalenjii hedduutu ture. Garuu amma waaqayyo nu gargaaree lafa iddoo kanatti agartan kana fuuldurri isaa Xaafoo Addabaabayii jedhama. Iddoon kuni duubi isaa dallaan isaa bolokkeettiidhaan hojjetameeti kan jiru. Manni kun gidduu darbe kana asitti qilleensi kuffise. Inni kunis mana duriiti. Lafa guddaa baay'ee namatti toluu fi baay'ee abdii guddaa namatti toludha kan dhaabbanni kun argate jechaadha. Kanaaf fuulduratti sababii gaaffii uummataatiif uummanni waliigalaa dhufee akka iddoo kanatti argame lafa isaa kana ilaalu isa kana fuulduratti walgahiin qophaa'ee ture. Namoonni wal qixaan dhufanii sababii hin mallatteessinee fi walgahiin keenyas gara fuulduraatti gara jechuudha lammaffaa isa dhumaa irratti akka darbuuf namni hundumtuu kaffaltii isaa wal qixxeeffatee gara fuuldura kanaatti akka darbuuf irratti mari'atamaa kan jirudha waan ta'eef kanaaf uummanni keenya kana argee dhufee kaffaltii irratti hafillee xumurachuu akka inni danda'u jenna. ዘጻት erga hundeeffame waggaa tokkoof walakkaadha. Lafti ዘጻት qabu kana duwwaa miti. Iddoo biraas dhaqnee ni ilaalla. Iddoo biraas immoo akkuma kanaa xumurarra kan jiru gara iddoo lamaatu jira. Iddoon lama xumuramee harka keenya keessa galee itti haxiramee eegamaa kan jiru jira. Iddoon biraas jira. Kanaan alatti jechaadha. Lafti inni kun gara kaaree haala isaa waaqayyo nu gargaaree sadarkaa kanarra geenyerra waan ta'eef namni hundumtuu miseensi hundumtuu lafa jirtanii kaffaltii keessan raawwatattanii daftanii mana keessan akka ijaarrattan jenna.
waaqayyo sinaa gargaaru hunduma keenya iyyuu waaqayyo haa gargaaru. Tole warri ijazaaf baga gammadanii jedhamudha. Waaqayyo isa nu gargaare immoo bakka jirtan keessatti akkasuma barbaada. Ana keessatti guddaa waaqayyo galateeffadha jechuudha. Kana taasisuutiin wanta boodonni koollee beestoonni gadi jedhanitti dabalata bal'aa qaba osoo hin taane iddoon nuti gammadamnu akkanaan dura kan inni ittiin beekamu dhaafa addabaabaayii jedhame aanaa isaanii caqasee ibsuu barbaade. Lammii kuraa aanaa 14 keessatti argamnaa jechuudha. Dhaafa addabaabaayii jedhanii yoo dhufanis hin argatu yeroo boqonnaa keessaniis ta'ee yeroo